Shama jirtu. Today we will see 1.6.6 theoretical actual in the percentage yield wailallachun. Theoretical yield, actual yield, percentage yield waan jiru wajjin kan ilaallutaa jechuudha. Many chemical reactions do not proceed to give 100% yield for a number of reasons. Chemical reaction baay'een adeemsa keessatti parsantii 100 nuun kennuu jechuudha. Productii kennuu keessatti parsantii 100 productii nuti barbaannu san nuun kennuu jechuudha. Many chemical reaction do not proceed to give. Chemical reactioniin jalqabame san maal nuun kennu parsantii 100 waan nuti barbaanne nuun kennu jechuudha. Some reaction generate unwanted product due to side reaction. Sababa side reactioniitiin reactionii muraasni maal nu kenna maddiisaa productii hin eeggamne maddiisaa jechuudha. Ati waan biraa barbaaddaa waan ati barbaaddu san biratti waan biraa si kennuu danda'a jechuudha. Other are by nature is incomplete. Kabiraadhaa immoo isaan biraadhaa uumamumaanuu hanqina qabanii jechuudha. Waan ati barbaaddu san kennuu irratti san biratti waan biraa kennuu uumamumaanuu danda'u jechuudha. Hanqina qaban jechuudha. Some products are difficult to collect without loss which reduce yield. Oomisha kennamu kan xiqqaatu san akka inni hin kenne godhuun nu ulfaata jechuudha. Collect godhuun osoo inni loss hin goone oomisha barbaadde directiidhaan argachuu jechuudha. Inni san maali ni ulfaata jechuudha. As a result, actual yield experimental determine yield jedhama jechuudha. Actual yielding of product usually less than theoretical yield. Theoretical yielding akkasumas maal jedhama calculate yield jedhama jechuudha. Actual yielding less than theoretical yield jechuudha. Less than theoretical yield. Actual yielding yeroo hunda theoretical yield irra xiqqaachuu qaba jechuudha. The theoretical yield is the calculate amount of product that would be obtained if the reaction proceed completely. Yeroo yoonii fi reactionii guutumaa guututti kan dhumu ta'e calculate goonee amount product san kan argamu maal jennaani theoretical yield dha jechuudha. Theoretical yielding amount product tokko calculate goonee kan argannu jechuudha. The major amount product obtained in any chemical reaction known as actual yielding. Actual yielding major gootee experimentaliidhaan kaatee argattu isaan immoo maal jedhama actual yield jedhama jechuudha. Kaati major gootee amount product tokko argattu. Percentage yield is ratio actual yield to theoretical yield multiplied by 100. Percentage yielding actual yield over theoretical yield times 100. Actual yielding major amount, theoretical yielding calculated jechuudha. Example, what is the percentage yield? 24.8 gram of calcium oxide in heated to give 3.1 gram of calcium oxide. Calcium oxide grama 13 inni kun maali major ta'edha. Actual yield dha jechuudha. Theoretical yielding calculate goonee harkachuu dandeenyudha. Yeroo kana jechuun percentage isa kana gubbarra x haya qabnu kana giraama kana as gubbarra hannaa 24.8 calcium oxide calcium carbonate gubbarra hannaa san booda calciumiin 40 molar maasiin ida'uu 12 ida'uu 16 baay'isuu 3 kun ka calciumii kun ka carbonii kun ka oksijiinii baay'isuu 3
san booda 40 kun meeqa ta'a 48 ta'a jechuudha. 16 baay'ee 3 48 48 yeroo kana kun 60 ta'a iddoo 40 dhibbaa jechuudha akkana dhufe jechuudha giraamni dhibbi akka dhufe jechuudha. 56 kaalsheemiin 40 oksijiiniin 16 56 san booda kiriskroos baay'ifnaa jechuudha. Kiriskroos yeroo baay'ifnu akkam ta'a 100 gram x equals to 24.8 gram times 5 6 gram over 100 gram over 100 gram 100 gram cancel by 100 gram giraamni cancel by gram yeroo kana giraama tokko tofaa nutis giraama barbaannaa 24.8 baay'ee 56 hiruu dhibbaa meeqa ta'a 13.9 ta'a jechuudha 13.9 ta'a jechuudha. Eenyuun theoretical yildiidha jechuudha. Actual yildiin yeroo hunda theoretical yildirra xiqqaa ta'uu qaba. Xiqqaa ta'e montaan irree 13 irra xiqqaa 13 tuqaa takka irra xiqqaa 13.9 jechuudha. Waan kana ta'eef percentage yield is equals to actual yield over theoretical yield times 100 jen 100%. Yeroo kana actual yildiin 13.1 over 13.9 baay'isuu dhibbaa. Yeroo kana meeqa dhufaa inni yeroo inni fi waliif irree duwwaa tuqaa 9.4 times 100 ጊዜ dhibbaan baay'ifne 94.2% ta'a jechuudha. Percentage yildiin akkatti harkannaa jechuudha keessa kana. Okay, exercise 1.3 when 21.6 gram of aluminum react with oxygen 20.8 gram of aluminum oxide is produced. What is percentage yield of aluminum oxide? Percentage yield nu gaafate jechuudha jalqaba irratti. Aluminum react with oxygen to give aluminum oxide. Aluminum oxide yeroo kana baalaansii goonaa oksijiiniin as 2 as 3 baalaansii godhuudhaaf as 3 gooneet as 2 keenya maal ta'a oksijiinii 6 oksijiinii 6 aluminiyemii 4 jechuudha. Yeroo kana maal qabnaa actual yield is equal to 20.8 theoretical yield ni barbaannaa. Theoretical yield amma barbaannee baafnaa jechuudha. Maasii 20 takka tuqaa 6 isa kanarratti x san booda 4 baay'isuu molar maasiin aluminiyemii 27 4 baay'isuu 27 2 27 baay'isuu 2 idahuu 16 baay'isuu 3 yeroo kana inni kun 800 dhufaa jechuudha. Inni kun 54 idahuu 48 baay'isuu 2 yeroo inni fi walitti daanu inni kun 200 ta'a jechuudha. 200 baay'isuu 2 204 ta'a jechuudha. 204.
204 yeroo kana cross baay'ifnaa jechuudha. 208 x equals to 21.6 times 204 over 208 over 208 cancel by 208 inni kun isa kanaaf yeroonii fi waliin dhaamsinu isa kana yeroo fi isa kana waliin dhaamsinu kamuu taa'e inni kun waliin dhaamemi kana ta'a jechuudha. X equals to 21.6 baay'isuu 204 over 208 x wal qixa ni ta'a 40.8 ta'a jechuudha. 40.8 inni kun eenyu theoretical yieldidha jechuudha. Theoretical yield ammaan tana percentage yield dalaguudhaaf percentage yield is equals to actual yielding 20.8 over 40.8 times 100%. Yeroo kanaaf hirree dhibbaan baay'ifnu meeqa dhufaa? Percentage yield equals to 50.9 giraama dhufaa jechuudha. Percentage 50.9% dhufaa jechuudha. Percentage yield. Question number 2. When 14.5 gram of sulfur dioxide react with 21 gram of oxygen, what will be theoretical yield in the percentage yield of the reaction if actual yield is 12 gram? Actual yield ni qabna, theoretical yield barbaannaa jechuudha jalqaba. Sulfur dioxide react with oxygen to form sulfur trioxide. Yeroo kana baalaansii goonaa jechuudha. San booda 14.5 giraama kana gara moolitti deeffannaa. Mol is equals to given mass 14.5 gram over molar massiin sulfurii 32 kanii fi oksijiinii 16 baay'isuu 2 16 baay'isuu 2 illeen 64 giraam per mol giraama giraamaan dhaamsinaa. Kana gizeenii fi waliif hir'u meeqa dhufaa? 2.26 mol ta'a jechuudha. 2.26 mol akkana deeffannaa jechuudha. Duwwaa tuqaa 2.26 mol. Oksijiiniitilleen mol is equals to given mass 20 takka over giraama over molar massiin isaa 32 giraam per mol giraama giraamaan dhaamsinaa. Isa kanaas yeroonii fi waliif hir'u meeqa dhufaa? Is equals to duwwaa tuqaa 6.56 mol dhufaa jechuudha. Kanaas isa geessinaa oksijiinii gubbarra geessina. Duwwaa tuqaa 6.56 mol over 2 mol over 1 mol over 2 mol. Amma saayidii lamaan kanaa akkasitti baafnee daleenyaa jechuudha. Sulfur saayidiidhaan duwwaa tuqaa 2.26 mol over 2 mol is equals to asirra x qabnaa x over 2 mol. Yeroo kana criss cross yeroo baay'ifnu
2 mool ni dhaama x is equals to meeqa ta'a duwwaa tuqaa 2 mool ta'a jechuudha. Gama sulfur dioxideetiin duwwaa tuqaa 2 yeroo nuti sulfur dioxide fayyadamnu asin meeqa arganne sulfur dioxide fayyadamnu sulfur dioxide fi sulfur trioxide yeroo fayyadamnu x is equals to duwwaa tuqaa 2 oksijiinii yeroo fayyadamnu asii waan moolii jira oksijiinii yeroo fayyadamnu duwwaa tuqaa 6 over 1 mool is equals to x over 2 mool yeroo criss cross baay'ifnu 2x mol is equals to 0.656 times 1 mol gizeen fi kana as 1 mol asin ammoo times 2 mol over 1 mol over 1 mol yeroo kana mooliin dhaama takka takkaan dhaama meeqa goona isa kana duwwaa tuqaa 6 kana lamaan baay'isuudha jechuudha. Yeroo ni fi oksijiiniidhaan deemnu x equals to 1.312 dhufaa jechuudha. Yeroo kana eenyu fayyadamnaa theoretical yieldii isa kana fayyadamnaa jechuudha. Duwwaa tuqaa 6 kana fayyadamnaa jechuudha. Theoretical yieldii isa kana mooliidha jechuudha. Moolii kana gara maalitti deebisnaa? Gara maasitti deebisna. Yeroo kana mass is equals to mol times molar mass. Okay. Duwwaa tuqaa 6 times molar massiin sulfuriidha 32 idahuu 16 baay'isuu 3 oksijiinii meeqa ta'a 48 idahuu 32 48 idahuu 32 duwwaa 48 idahuu 32 duwwaa takka 7 80 yeroon fi duwwaa tuqaa 6 baay'isuu 80 guunu meeqa argannaa 18 tuqaa 12 argannaa jechuudha. Eenyu actual yieldii maasitti mass is equals to 18 tuqaa takka 2 giraama argannaa jechuudha. Amma inni kun maali? Theoretical yieldiidha jechuudha. Theoretical yieldii. Actual yieldiin 12 theoretical yielding 18. Yeroo kana maal theoretical yieldii arganne theoretical yieldii meeqa arganne 18 tuqaa takka 2 giraama arganne theoretical yieldii. Actual yieldii nu kennamee jira 12 giraama nu kennamee percentage yieldiitu nu hafaa jechuudha. Percentage yield is equals to 12 giraama over 18 tuqaa 12 baay'isuu 100% isa kana waliif irree yeroo 100 baay'isnu percentage yield is equals to percentage yieldiin 6 tuqaa 2% dhufaa jechuudha. Isa kana jechuun percentage yielding. Question number 3 in chemical reaction. Chemical reaction octane 2 mol of C8H 18 idahuu 25 oxygen 2 16 carbon dioxide plus water 18 wateriidha jechuusitti 18 watarii bootaa tanatti idahuu akkanaa jechuudha. Bootaa tanatti oksijiiniitu raanqate jechuudha. 18 H2O dha jechuudha. Akkanaa jechuun san booda baalaansii isinii ta'a. Baalaansii isiniif ta'a jechuudha. Amma maal gootaa maasii octane react with burn with oxygen carbon dioxide plus wateriidha jechuudha. 2 mol of octane react with 25 mol of oxygen produce 16 mol of carbon dioxide plus 18 mol of water 52 gram of
2.7 gram of octane. Burn in oxygen, the percentage yield of carbon dioxide 82.5. What is actual yield? Amma yeroo kana theoretical yield barbaadu qabna jechuudha. Theoretical yield barbaaduuf 52.7 giraama carbon dioxide gubbarratti immoo x san booda 2 times 12 molar maasii octane 12 baay'isuu 8 ida'uu 18 baay'isuu takka. Yeroo kana kun 16 gunitti qabna 96 ida'uu 18 maali 14 14 giraam 14 giraama ta'a jechuudha. 14 giraama baay'isuu lamaan as jirtu gisee baay'ifnee 228 228 giraam per moolidha jechuudha. 208 giraama. Inni kun 228 giraama. Asirratti immoo 16 baay'isuu jettan 12 ida'uu 16 baay'isuu 2 san booda 16 baay'isuu kun ammoo gisee inni baay'ifne meeqa ta'a 32 ida'uu 12 44 baay'isuu 16 yeroonii fi isa kana waliin baay'ifnu meeqa dhafaa 704 dhufaa jechuudha. 704 giraama. 704 giraama sorry. 704 giraama. As gubbatti x qabna amma cross baay'ifnaa jechuudha. Yeroo cross baay'ifnu 228 giraam x is equals to 52.7 giraam times 704 giraama over 208 giraam over 208 giraam 228 sorry 228 giraam. Inni kun inni kanaan waliin dhaama giraamni giraamaa waliin dhaama. Yeroonii fi isa kana waliin baay'ifnee isa kanaaf irra meeqa argannaa x is equals to 162.72 giraama argannaa jechuudha. Inni kun theoretical yield. Theoretical yieldin 162.7 jechuudha. Theoretical yield is equals to 162.72 giraam. Actual yield ni barbaanna. Percentage yieldin is equals to 82.5%. San boodarra information sadeen ni qabna cross waliin goonee baay'inaan argachuu qofaa jechuudha. Percentage yieldin is equals to actual yield over theoretical yield times 100. Amma yeroo kana 100%. Amma yeroo kana theoretical percentage yieldin 82.5% is equals to actual yieldin barbaadama x over theoretical yieldin 162.72 giraam baay'isuu 100% dha jechuudha. Amma inni kun baay'isuun kun x kanaa wajjin wal baay'isaa meeqa ta'a 82.5% is equals to 100% x over 162.7 akkas ta'a jechuudha. Yeroo kana over waan goone cross baay'ifnaa jechuudha. Akkatti cross baay'ifnu isin gargaaraa 82.5% is equals to 100% x over 162.72 giraam. Gamana dabraa 100 fi cross yeroo baay'ifnu 100% x is equals to 82.5% baay'isuu 162.72 giraam over 100% over 100%. 100% percentiin daamti. Yeroo kana 82.5 baay'isuu 162.72 yeroonii fi waliin baay'ifnee 100 x is equals to meeqa dhufaa 134.2 giraama dhufaa jechuudha. Isa kanaatu actual yieldin isa kana. Actual yieldin ammoo
dirqama theoretical yieldidharraa xiqqaatoo qaba. Actual yieldii meeqa? 134.2 giraama irra xiqqaa 162.72 correct answer. Deebisaan keenya kana ta'a jechuudha. Tolee akkana fakkaata. Boqonnaa takka asuma irratti dhaabna. Inshallah yoo Rabbi jedhee boqonnaa itti aanu boqonnaa lammaffaadhaan walitti deebinaa. Chaanaala keenya subscribe, like, share, comment godhaadhaa. Commentiin keessan isa dhufuuf nu jajjabeessa waan ta'eef yaada qabdan kan nadhaa. Akkasumatti nu wajjin turaa isin jennaa nu jajjabeessaadhaa. Isin wajji jirraa. Isin wajjin barnoota hunda waliin oofnu ta'a. Yaada qabdan commentii box jala nu haadhaa. Galatooma.